Subhaanallah. Egaa sheeka. Asitti duuba Dubbadha. Waa'ee Muhammad bin Abdul Wahhaab kaafne, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko sahaabaa wajjin ta'aniiti, Allahumma baarik fi shaaminaa wa yamanina, yaa Rabbii biyya Shaamiitii fi Yaman keessa barakaa nuu kaa'anii du'aa godhan. Yeroo kana sahaabonni biyya Najd jechuudha. Najd jechuun biyya bakka amma Riyaad jedhamtu sana jechuudha. Saawudii bakka amma Riyaad jedhamtu sana jechuudha. Naannoo sanii sahaabaan biyya sanii maal jedhan? Wa fi najdinaa yaa Rasuulallah. Najdii teenya hoo maaliif du'aa ittiin hin goone jedhaniin. Ammas deebaniiti Allahumma baarik fi shaaminaa wa yamaninaa jedhan jechuudha. Ammas maal jedhaniin? Wa fi najdinaa yaa Rasuulallah. Najdii teenya hoo yaa ergamaa Rabbii maaliif du'aa ittiin hin goone? Shaamii fi Yaman qofaaf du'aa gootanii jennaan. Rasuulli sadaffaan maal jedhan? Hunaaka yaxlucu qarnu shayxaan. Bakka saniin quwwatu shayxaan, gaafa shayxaanaatu achiin bahaa, gaafa shayxaanaa, humna shayxaanaatu shayxaanatu achiin mul'ata jedhan. Achiin mul'ataa jedhan jechuudha.